shamarran yookaan daasbooraan biyya ormaa jirtu qajeelloon na dhageeffadhu. Ergaa ajaa'ibaa wayii isinii dabarsa. Intala takkatu biyyarraa manni mootummaan jalaa diige. Erga jalaa diigeen booda ergana jalaa diigame kan biraa ijaarachuu qaba jettee abbaa faadhaa isiitiin mari'attee obboleessaanis mari'attee erga jetteen booda yaa mucayyooti yaa ifaajeen teeta duraanuutu bishaan dhuyde ammallee ijaaruuf deemtaa jedhanii dhoogan. Abadan ijaaruu na barbaachisaa mana yookaan lafa naa soqaa jechuudhaan abbaa faadha isii obboleeyyan isii dirqite jechuudha. Ergaa dirqiteen booda erga ati jaalattee jedhanii abbaa faatillee nama baadiyyaa waan ta'aniif dallaala magaalaa jirutti ergaa kanaa manaa fi lafa gurguramu yoo dhageesse nutti medhaniin. Dallaalli hojii isaa waan ta'eef lafa yookaan mana soquudhaan tarkaanfii ofii of fuuldura oofatee lafa duwwaa arge. Lafa duwwaa birrii hammanaan arge yoo ka bitattan taate waa hunda qabdi seera qabdi jechuudhaan lafa kana akka isaan bitan dallaalichi godhe jechuudha. Erga mana lafa kana bitaniin booda mucayyoon muka jalaa diigamee fi qorqorroo irraa diigame san irratti ijaaruudhaaf eegalan. Erga irratti ijaaranii ogeessis qorqorroo daraan dura bismaariidhaan qaawwa ba'e san walirra dabarsee ijaaree fi jala hidhanii waa hunda xumuraniin booda ammas ka isiin amma ijaarte kana karaan irra ba'ee seeraan malee ijaarame jechuudhaan jalaa diigan jechuudha. Kasaaraan kanaa olii eessi jira yaa shamarran teenya. Ka baadiyyaan udaan isinii udaantu magaalaa yoo galtan warqii isinii udaanti moo wannummaan ifaajee teessan akkanan taphattaniin sirriidha. Daasbooraan biyya ormaa jirtu walumaa galatti abbaa faadhaalleen dhageettu, obboleessaalleen dhageettu, jaarsa halaala ufiitiilleen dhageettu. Kalaas tiyyatu ta'aa guddatti jechuudha. Namni tiyyatu ta'aa guddatu kasaaraa haganaa irra gahaa jechuudha. Mee lama kasaarte dunyatti nafne, qorqorrootti nafne, mukatti nafne, ifaajetti nafne waa meeqa kasaarte jechuudha. Qorqorroon sun amma sadaffaa deebi'amee ijaaruuyyuu kushiinaafuun ta'u jechuudha. Kanaafuuyyuu mootummaan karaa agarsiise malee ammallee aanaa dhiisii magaalaan gurguddaanuu ganaa diigamee karaan isaa waliin qixxoofne finfinnee takkatti wal qixxaaye malee. Kanaaf ifaajee keessaniin hin taphatinaa jaranaa. Humni isin dhumee dunyaa tana fiddanii. Har'a mana kireeffattanii namni qalbii qabu kireeffatee itti yoo dalageeyyu bu'aa fiduu danda'a jechuudha. Mannummaan isin ijaaruuf halkanii guyyaa mataa keessa dhiphiftan kun maal isin fayyada? Birriitii akkaanti irra galchi. Yoo jireenyi wal qixxaaye mana ijaaradhu yookaan bitadhu. Kanuma malee ifaajee boombii hin dalaginaa isiniin jedha. Sirrii miti. Of eeggannoo isin barbaachisa warri duuba haftanii keessattuu ijoolleen magaalaa gurguddaa keessatti mana bittanii qabeenya keessan gola ormaa gola madaamiti dudda keessanii cittanii gubattanii dafqitanii beeloftanii dheebottanii dadhabdanii riba dhabdanii hojjettanii fiddanii ifaajee keessa waggaa 5 waggaa 6 waggaa 7 waggaa 10 guyyaa tokkotti kan dhabaa jirtan baay'ee keessantu jira jechuudha. Yeroo tokko kiyyumatti ta'aa osoo hin taane kan namni jedhullee dhaggeeffachuun dirqama nama barbaachisaa jechuudha. Nuti shamarran biyya Arabaa yoo jedhamnu maallaqni hadha nuti walitti qabnee finnu ifaajee waggaa 2 waggaa 3ti malee ifaajee guyyaa tokko kan ji'a tokkooti miti. Kan magaalaa keessatti lafa binnee mana ijaarrus ifaajee waggaa dheerati jechuudha. Lafa bituu mana ijaaruun ifaajee waggaa dheeraa nu gaafata jechuudha. Kana keessatti keenyumatti ta'a jennee yeroo deemnee kan xaarrisanillee akkana kanatti guyyaa tokko dhabuu dandeenya. Egaa ka viidiyoo kana keessatti wanti sun hubachuu qabdanii jechoota maatii, gorsoota maatii akkasumas immoo jechoota hawaasaa dhaggeeffachuun dirqama nama barbaachisaa jechuudha. Isa yoonan sinin jedhu obboleettiin keenya kuni akka nama kamittuu xaartee ifaajee mana ijaarrattee nan gala jettee gaafa yaaddutti garuu sababni yeroo amma magaalaa keessatti lafti seeraan alaa diigamaa jira. Guyyaa tokkotti diigamee dhabamaa jira jechuudha.
Tokko kufuu namummaadha, lama kufuu sarummaadha akkuma jedhan gizee tokko dhabanii lammatatti deebi'uun nama baay'ee nama aarsaa jechuudha. Yoon kana isiniin jedhu lafa magaalaa irratti bituu lafa ta'eef lafti kun iddoon isaa gatiin isaa rakasa ta'eef fiddanii bituu hin qabdan. Yeroo lafa tokko rakasa isinitti himanii lafti kun midhaan nyaata maaliitiif rakasa ta'e mikinyata maaliitiif gadiin isaa gadi bu'e jettanii dirqama mahandasii fiddanii ilaalchisuu qabdu. Yeroo lafa bittanii lafarraa wanti isin barbaachisuudha. Ani waleen jechuudha magaalaa lamatti lafa naman biteedha. Lafti kiyya galanni waaqayyoof haa ta'u wanti irra ga'es wanti na jalaa tuqames hin jiru hagamma. Dirqama immoo magaalaa gurguddaa Finfinnee Adaamaa keessatti bituu hin qabu jechuudha. Magaalaa naannoo koo jirtu suni ni guddata waan ta'eef magaalaa naannoo ofiit irrattu iddoo gaariitti yeroo lafa bitatanii borumooyyuu ifaajee keenya dadhabbii keenya itti gammaduu dandeenya. Yeroo lafa kana binnu zim jenneetuma dallaaluma seessifnee bituu osoo hin taane dirqama ogeessota lafaa fiduu qabna. Mahandasii seessisuu qabna. Mahandasii sun jedhu warroota lafa shallagan, warroota lafa waa'ee lafaa beekan, keessattuu waa'ee lafa magaalaa beekanii sirritti warroota seera qaban finnee ilaalchisuudha. Lafti kun yoo lafa gabaree illee ta'e lafa magaalaa jala oole ta'e kan gabaree jira. Lafa magaalaa jala oole ta'e immoo kan immoo caraqaa siruma zimbiloo kan gillasabiin tokko zim jedhee lafa mootummaa qotatee kiyya jedhee kan gurguratus jira jechuudha. Wantoota akkasiisan sirritti irraa of eeggannoo godhachuu qabdu. Lafoota gabareetis karaan garamiin ba'aa akkasumas immoo seeraan alaa rakkoon irra ga'uu qaba danda'a karaan irra na jalaa ga'uu danda'a jettee sirritti ilaaluudha. Lafti caraqaatii fi lafti gabareetu garaagarummaa qaba. Lafti gabaree magaalaa jala kan oole gabaree suni itti gibiratti kaffalatee ani abbaa qabeenyati jedhee yeroo hundumaa kan ilaallatudha. Lafa caraqaa jechuun immoo lafa hin beekamne kan mootummaa ta'ee gillasabiin tokko itti fayyadamee gibira sodootti hin kaffaliin itti fayyadamaa ture gizee gurguratus immoo gatuma rakasaan gurgurata. Maaliif lafti kun kasaarsuu danda'a waan ta'eef gatii argate isa fudhatee deema malee hin karakkaru jechuudha. Shamarran keenya waan akkanarraa sirriitti of eeggannoo godhadha. Keessattuu gizee lafa bittanii lafa yeroo bittan dubbiin lafaa guddaadha. Dafqitanii dadhabdanii yoo kasaartanii baay'ee nama dhiiba. Amma fakkeenyaaf waggaa 3 waggaa biyya ormaa hojjettee lafa bittee waggaa 3 immoo hojjettee irratti gaafa ijaartee dadhabbii waggaa 6 guyyaa tokko yoo dhabame hagamtu namatti dhaga'ama jechuudha. Kanaaf dadhabbii keechanii lafatti hin gatina. Gizee lafa bittan maatii keechan maatiin baadiyyaa warri biyyaa waa'ee lafaa kana sirriitti hin beekanii jechuudha. Maaliif jennaan isaan lafa arganii bituu malee lafti kun rakkoo qabaa. Caraqaatii kan gabareetii karaan irra ba'uu danda'a jedhanii sirriitti ilaaluu hin danda'an. Keessattuu abboonni baadiyyaa jechuudha. Maaliif isaan waa'ee lafa baadiyyaa malee waa'ee lafa magaalaa kana sirriitti irraa hin beekan waan ta'eef. Kanaaf isin immoo maal ilaalchisuu qabdu gizee lafa bittanii warroota katamaa mahandasoota waa'ee lafaa sirriitti beekan maallaqatti kaffaltanii ilaalchisuudha malee zim jettanii gatiin lafa kanaa rakasa shaggaadhaan argadhe jettanii itti fiddanii bituu hin qabdanii jechuudha. Sirriitti of eeggannoo guddaa godhachuu qabdu. Gatiin dadhabbii keessanii guyyaa tokko yoo dhumate baay'ee nama gaddisa. Yoo kana ta'uu baate immoo baadiyyaatti maatii ofii biratti mana ijaaranii lukkuu horsiisuun irra barbaachisaadha jechuudha. Dhugaan isin jedha. Maaliif jennaan lafa bittee maallaqa gaafa kasaarte shintibeetii gandaa dhittee gaafa kasaarte baay'ee ulfaata. Adaraa keessan waan kanarra sirriitti of eeggannoo godhadha. Akka obboleettii keenyaa kana akka hin taane yeroo tokko bittee irratti ijaarte kasaarte deebitee ammas immoo maatiin lakkii lafuma baadiyyaa irratti ta'u jennaani isa sanis diddeetoo deebitee bittee ammas irratti ijaarte yoo jettu kisaaraa lammaffaa irra ga'e jechuudha. Kanaaf adaraa keessan of eeggannoo godhadhaa. Gola ormaa keessatti gubattanii gora ormaa keessatti ifatamtanii maallaqa keessanis hin kasaarinaa dadhabbii keessanis hin kasaarsinaa isiniin jedha. Viidiyoo dabalataa yoo barbaaddan gaafii yoo qabaattan keessattuu waa'ee lafaarraa saanduqa koomentii jalatti naa barreessaa. Warroota odeeffannoo lafaa beekan warroota biyyaa gaafadhe isinii dhiyeessa isiniin jedha. Waan wajjin turtaniif galatoomaa. Viidiyoo kana laayik godhaa. Baay'ee